Ruutaa fi Daaniin Abreeshiin viidiyoodhaan doorsisuudhaan wantoota isa hin goosisne hin jiru jechuudha. Viidiyoodhaan doorsistee gara manaatti isa galchitee jirti. San maleellee immoo akka sarraatanyaatti yookaan akka hojjettuu manaatti hojjettuun manaatuu kabaja qabdi. Haala kanaan osoo hin taane akkana godhi baay'ee nama dhiba jechuudha. Ruutaa bira darbee Daaniin akkas godhuu isaatti baay'ee tokko natti dhaga'ame dhugaa rabbii. Maaliif dhiira akkana ta'uu hin qabu jedhee yaada. Waaffellee yoo ta'e abbaa daa'ima isheeti. Akkana godhuun isheerraa ni eegama jedhee waan hin yaadneef baay'ee nama dabbara. Wanna gaarii hojjedhetti fakkaachuu danda'a garuu baay'ee nama dabbara jechuudha. Viidiyoodhaan doorsisaa jirti. Viidiyoo waraabdeen doorsisaa jirti jechuudha. Sababbiin isheen eengada mataatti yoo baaste fi sababa viidiyoo ta'uusaa hubattanii jechuudha. Obboleessa Abreeshii fi obboleettii Abreesh jechuudha. Amma galuufii danda'a. Dura Ruutarra goranii waan hedduu jedhanii ni miti Abreeshiin jechuudha. Amma garuu isaaniif gala maal akka ta'e kabajni maal akka ta'e kabaja isaa gadi buusan jechuudha maatiin Abreesh. Maatuma isaatti kabajni isaa akka gadi bu'u taasise. Ruutaa jedhanii jechuudha. Hanga kana hundaan akka deemtu ishee godhan jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u, anis jira galata waaqayyoo. Nagaan ni bira jiraatu isin biras haa jiraatu. Innaa viidiyoo kana laayikii, sabiskiraayibii, sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii Abreeshii daa'ima akka daa'imaatti taasisan jechuudha. Baay'ee nama dabbara. Waan namatti toluu miti jechuudha. Wanta namatti toluu miti. Isaanitti garuu haala kanaan dhugumaan yoo Ruutaan Abreeshiin manatti deeffachuu barbaadde ta'e haala kanaan osoo hin taane haala jaalalaan malee namni dirqiidhaan miti bultii kan wajjin jiraatu. Innaa isheetti fakkaatee haala kana taasisuun ishee sirriidha jedhee yaadu jechuudha. Baay'ee nama dabbara. Akkuma argitanii Daanii wajjin jirti. Wanni inni assaabee hin oolle, wanni inni jedhee hin oolle jechuudha. Daanii wajjin narra taphachaa jirti jedhee viidiyoo hin gaddaate irratti maatii isaatiin yeroo jedhu jechuudha. Akkasuma isheen illee Daanii wajjin jirti jechuudha. Innaa har'a Abreesh ni dhufa. Kanaafuu Abreeshiin eegaa jirra. Anaan baay'ee dasna jedheera. Baay'ee gammadeera jettee jechuudha. Innaa gammachuun ishee immoo maal akka ta'e isiniif gala. Gammachuun ishee Abreeshiin akka fedhan hin taane himni beektu. Viidiyoo saniin kan isheen sodaachistee gara manaa deebisaa jirtu jechuudha. Viidiyoo kaleessa akkasuma footowwan hermeellatti agarsiiste jechuudha. Innaa inni sun immoo Ruutaan sababa maaliitiif akka maxaxxii obaasteen mul'ateera jechuudha. Namoota baay'eetti akka wajjin buluudhaaf qofa viidiyoo waraabdu itti fakkaachaa ture. Garuu immoo isheen karaa kana hunda akka deemtu nama tokkoof hin galle jechuudha. Innaa koomentiin hundi jechuudha Ruutaa balagee jechuudha. Dhuguma immoo jechuun nama jechisiisa. Namni waafillee ta'e hanga kana hunda abbaa daa'ima isheetii badiyyuu haa dalagu waan barbaade Abreesh jammar sana duratti gaariin hojjenne badii barbaade hoo dalagee hanga kana hunda namaan isa tuffachiisuu hin qabdu jechuudha. Daa'ima bira jira. Daa'ima walirraa qabanii borummoo daa'ima tana guddatee viidiyoo kana laaluu dandeesse jechuudha. Viidiyoo waraabanii waan akkanaa haadha abbaa irratti hojjechuun daa'ima kanaaf isaan lamaan haadha abbaadha. Booddee ni argaa jechuudha daa'imti kun jechuudha. Innaa Abreesh ni dhufa jedhanii gammadee akka gammaduu taati jechuudha. Innaa garuu dubbichi wanti fakkaata. Ruutaan ammayyuu Abreeshiin waan haloo ba'uuf deemtu fakkaata jechuudha. Haalli isheen godhattu. Namni dhugaadhaan namatti deebi'uu akkana nama godhamu akkana ta'amu. Ani maatii Abreeshiif maaliif akka galuu didee naaf galuu didee biraan. Innaa inni dhufnaani haala sanis simattee dhungattee shaanxarraa fuutee innaa akka giddiidhaan na fidde hin beektamii. Kanaafuu immoo viidiyoo keessaa balleessii minaamin jennaani ani giddisiifnee fedha keetiin dhufte. Ani immoo kan Ruutaa caalaa na aarsuu Daanii sanii maalidha kun? Dhugaa rabbi maaliin kun kan akkamitti badnee? Innaa yoo barbaadde bahii deemi shaanxa kee fudhuutii shaanxa. Inni mana abbaa tokko itti akkamitti akkana nama godhu?
Gin hanga akkana gin hanin jira waan akkanaa naaf hin galle. Gin gaabii namatti ta'a yeroo tokko maaliif jennaani wanti akkanaa ni jira. Wanti akkatti nama qoshoshu kun ni jira jechuun xiqqeessuu jechuudha kun xiqqeessuu. Maali waa fe'illee ta'u adda baatee yoo haftee Abrishiin wanta badaa dubbatanii namni tokko abbaan manaa isaanii yookaan haadha manaa isaanii gaafa namni biraa waan badaa biratti dha'uyyuu ni aara malee akkanatti abbaan manaa ofii akkasittiin hin qoshoshan jechuudha. Akkasiin hin xureessan. Kun xureessuu jedhama. Innaa ruutan daa'iman laalattee ol gallaanii daaniin bishaan naa buusi. Sana siraatanas godhi. Meeshaa dhiqi. Akkanatti dhiqama. Burcuqqoon akkatti dhiqama. Akkana ta'a. Jechuun akka waan ofii kiyyaan irratti hojjetanii na dabbare jechuudha. Nama dabbara dhugaa rabbii. Yeroo tokko wantoonni hojjetamu garaagarummaa qaba. Nama dabbara. Bultiif hoo barbaadde waliin jiraachuuf hoo barbaadde wanta akkanaa gochuun maaliif ishee barbaachise? Yoo jaalatee ofii isaatiitti hin deebiin dirqii jedhama kun sijjammar. Viidiyoodhaan wanni jedhaniiti yoo biratti galchanii. Irbaak waan akkanaa fokkisuu garuu ama sijjammar maal jedhama? Odoo fedha isaatiin itti deebi'e akkas jettime haloo si bahuufi jetti. Amma dirqeen ofitti deebistee haloo si bahuuf hin jetti inni barbaadetti hin deebine dirqamatti deebisi malee. Yeroo tokko akka wantoonni namarratti hojjetame akka waan mataa kee irratti hojjetame wantoonni si aarsu hin jira jechuudha. Wantoonni si dabbaru hin jira jechuudha. Innaa ammayyuu suppermaarkeettii dhaqnee dhufnaa ati immoo daa'ima seeraan ankabaakkabii deemi daa'ima fidii. Inni maal waan ta'eef akkana jala taati isheen ruutaan daanii jala jechuudha. Ani na dhiba yeroo tokko daa'imtuu kan daanii ta'ennaa jechuun akka nama tokkotti miidhamte namni hoo jedheen bakka miidhama namaa ol hin miidhamne maa fakkeessiti. Amma warroonni jala jirta warroonni ruutaa deeggartan jiraachuu danda'a. Viidiyoodhaan akkanatti xiqqeessuu qabdi. Ani bakka wanta sirrii dheedhee waan itti amanneef namni itti amanuudha dirqama waan itti namni itti amanu san dubbachuun qabu. Dhugaa rabbii. Akkas jedhee yaada. Baay'ee na dabbare jechuudha viidiyoon ruutaan gara Abrish dhufuudhaaf hojjette keessaa viidiyoon akka kanaa kan na jibbisiisee hin jiru jechuudha. Sijjammar kan guyyaa duraatu haloo si bahuuf jettee sunuyyuu kan yeroo duraa akkasittiin jaalatti agarsiistee booddee diddeessuun iyyuu hangana kan nan dabbarre. Rakkoon qabu jaalalaaf hoo mohaman rakkoon qabu garuu immoo namni akkanatti sinaaksisuu akka saraatanyaa akkana godhe akkatti dhiqamaa akkas hundi dhiiraa bara dubaraattiyyuu akkana gochuudhaan hin dabbara jedhee yaada. Hin dabbara sanuu mana isaa keessatti mana keessatti kabajamaa ture keessatti deebi'ee namni biraa dhufee akkana godhi jedhuun hin ulfaata. Maal isheen abbaa manaa isheen kabajju? Yoo abbaa manaa isheen hin kabajne ishuma mataa isheetti namarraa kabajaa dhabde jechuudha. Maatiin Abrishii baay'ee ishii jaalatu baay'ee ishii kabaju jechuudha. Hanga har'aatti ilma isaanii wantoonni gara ilma isaaniitiin isaan aarsu. Ruuttan irratti dalaydu. Wantoonni ruuttan irratti dalaydu osuma arganuu akka nama hin beeknetti wantoonni bira darban hedduu jiraachuu danda'a. Baay'ee waan ishee jaalataniif isheen tun intala ormaatii kaffa'amuu dandeessi. Akkama akka fe'ellee yoo ta'e ilma keenya gaddisiisuu jedhanii yeroo baay'ee isa gaddisiisuu danda'a. Maaf hin galleef ishee dhugaa hanga kana hunda ruuttan tikikkilii hojjetteetii miti obboleewwan ruuttaa maatiin Abrish obboleewwan Abrish kan gara ruuttaa ejjetanii hanga har'aa isheedhaaf falman jechuudha. Abrishin hin kabaju yoo ta'e waa fe'ellee yoo ta'e maatii isheedhaaf dhaabbate kana maaf hin kabaju? Innaa viidiyoon irraa baay'ee waan na dabbareef akka waan kiyyaatiin ta'aa jira. Innaa kanaafuu immoo viidiyoo laayikii sabiskiraaybii sheerii naaf godhaan siniin jedha. Innaa haala sanii suppermaarkeettii biraa deeman jechuudha Abrishiif daa'ima manatti gatanii. Innaa viidiyoon akkana fakkaata.